Like meeqa argate iPhone sabattaa shanaa bittaa jette. Yaani 50,000 galgal takkatti namni like godhu ni jira jettee ni yaaddaa? Amma fakkeenyumaaf. Ayyee. Wallaahi 50,000 jeen yoo 50,000 follown isii keessan 139,000 jira na fakkaata yaa. Follow kana eegaluma 150,000 yoo akka viidiyoo tanallee 50,000 namni like godheen jeen. Osoo sa'a 10 hin gahin namni 60,000 wayi like godhee akkaawuntii sanillee 160,000 galchanii qabu. Na baasanii akka. Na baasanii. An duraan hin godha. Ati amma ammaa of hin barre jechuun wayi. Akkam. Manni kun mana ajaja gamtaati amma obboleessa. Mana ajaja gamtaa jechuun akkamii adda baasa? Gaaddisa waliigalaati gaa. Ajaja gamtaa Alla garuu jechuun waan godhaa jedhani numa godhanii. Alla ummanni bar dayizaa 10 keessatti 60,000 like galcheeti hin jiru ree takkaa eega TikTokii kana banattee TikTokii ishirrattuu ka 60,000 godhame irratti hin jiru bar. Hayyee toleeti. Isaan baga godhani. Numaa uni Amma xiqqeessite. akkam 500,000 osoo jettee numa geessan isaan. Amma Garuu akkamiin ati godha amma kum waadaa shanii kee bar guutte. riyaala 5,000 bar amma iPhoneiin kun riyaala 5,000 bar. Uummanni kun maaliin isaan godheeyan? Maaliin isaan? Amma namni dura sikka waan haa amma bilbila keenya fidi. Allahu nuna wallahi asumaan eegala yaa abaanii anarra haa galgala haga borutti na eeggadha at least guyyaa tokko naa kanna. Hin jiru hin jiru. Anu dheengadda si'a sadi adabamuu hin beektu. Hogga sadi na adaban dheengadda. Uummanni keenya kun mee waan takka siimuu waan takka si garsiisu ifatti ammumaan tana si garsiisu usii ilaalaa yaa wayi jaalla. Namni tokko amma nama 1000 as jala usii ilaala uummanni kun wallaahi wabilla gizee akkana jetteen akka akkana beeku si garsiisa. Namni tokko namni kumni as teessan kuni maamma shurubbee follow hin godhina. Namni takkalleen usii ilaala namni takkalleen follow hin godhina. Illi akka waan illiin isaan qabdu waan namni jee dhiisi jee Naaba itti gattee. uummanni akkas hin beeku mana kana. Wallaahi wabillaa kunoo laalila. Tokko follow hin godhina kunoo laalila. Kunoo laalila akkasumas gubbarraa kana laalila. Wallaahi billaa laalila. La lakkoofsa gubbarraa kun siinii mul'ataa fakkeenyaaf laala. Tokko follow hin godhina gisa jettee laala. Maali qoy uummata kiyya? Waan ajaa'ibaa wallaahi wabil tokko follow hin godhina jennaan ilmi namaa tokko rafu irraa hundi laala. Idan dhaqee ammaan commentii jarti follow hin godhinaan hin jeen. Follow hin godhinaanii jennaan hundi isaanii follow godhanii nam 60,000 viidiyoo san like godhanii akkasitti kunoo. Nun murteessan kasaaraa. Kasaaraallee miti garuu adabbii jechuu keenya. Ah, kasaaraaf kasaaraaf jinni hin beeknu nu amma bilbila san arkuu feena osoo makribni hin gahin. Allahu akbar. Yaa Eeggadda amma wayi shurrubbee. nurraa dubbatte Qoy abbaa ati hogga miseenjera sadii maaliif hin manni deebisin? Miseenjera maaliif hin deebisin? Sila anas irraa adabama. Sila anas No. irraa adabamaati. Ani akka tokkoon tatta'e kaleessuu kalee'uu bakka takka si biran dhufnee mi beekta. Yaa beekee. Murtii akkam Nama nagaya rakkina fayyaadha. Fayyaadha. Amma akkasi gaati bilbila iPhone sana amma arguu feena nu fagoo Akkamiin? maxxan nu dinnaa wali kaane. Fayyaadha nagaya. Alhamdulillah. Amma sideen olee tana 1000 naqaa jee 10,000 naqaa jee mee kaleessa hanga family malee hin goone uummanni kuni. Akkana jaalataniis ni hin beeka uummanni Oromoo kuni. Ati kun ati challenge nuu kana isaan amma laal sa'aa takka keessa godhan sa'aa takka keessa. Challenge maaliin godha? Challengeef godhe kalaik. Nuti akka isaan godhan live irratti viidiyoo tokko akkana waraabnee si garsiisna akka isaan. Hai. Kunoo anu Maamma godhe. jiru bee kaleessa kayaa isaadhaan garree akkawantii yaa isaan garree kaleessa. Challenge naa fidi yaayee amma hirribaa hin keebarsanii feensi. Daqiiqaa 6 keessatti nam 10,000 galchan amma 12,000 maal jedhanaaf akkawantii sun yaa. Amma tiyya tana za'a takka kenniif za'a takka keessa naa galchan akka. Yoo 10,000 sa'a takka keessa galchine sa'a takkaa miti amma kan kee akkawantiin almost qarshii 5,000 irra jira. Qoy 5,000 6,000 hin guunne. Sa'a takkaa miti. Ammarraa sa'a 4 yookaan sa'a 3. Ayee. Live irratti hirtii beek. Ayee. Maal adabamta? Maal nu adabamta? Nuti ni goona nuti. Nuti guunneeti tirfitti mogga goonee si garsiisna. Maal nu adabamta? Sa'a 4 keessatti jechuudha. Sa'a 4 keessa 10,000 kee wajji yoo sii keenya. Kee hojii hoggunaa keessan 10,000n adabama ka Itoophiyaa. Hedduu xiqqaadha. Haa wal jechuudha. Wallaahi hedduu xiqqaadha. Hayi. 10,000 Itoophiyaa hedduu xiqqaadha. Barataa tokkoof wayin binna wayin nama hin ga'uuf ani hin fudhadhu. Barataa tokkoof like wanni hin binnaaf jechuun ni jira. Bilbila tokko binnaaf, at least bilbiluma tokko binnaaf yoo inni xiqqaadha. Hedduu xiqqaadha. Bilbila tokko bitii nuti sa'a takka keessatti abbaa fudhatu sana asuma keessaaf illee barataa tokko goona beek. Ati amma akka nama murtii kanatti ilaaltu san akka nama barataa tokko bilbila Samsung xiqqoo takka bitee ofitti ilaalta malee. Samsungii xiqqoo 8,000n hin bitanii 10,000 ni bitaaf ka. Hayoo kuma 20 goonu, 20,000 goonu. Kun by the Eeggadda way guyyaa 10,000 geemii Itoophiyaa. keetiittis barani xayyaara gubbaan jira beekta. Yes. Eh? Nin beeka. Vacation irraan ture. Saniifuu sanillee adabamne ni beektami. Amma hayyata geemii keetiitiin si adabamaa 10,000 naa guutani. Geemii teessaniin si adabama. Maal naa adabamta? Ammuma ittiin family jedhe ammuma irraa 20,000 si eegala. erga ogguusan 20,000 si naqa. Vacation irraan jira ammaa wayii. Family 20,000 isinii ta'ee jira. Salaamu alaikum. Wallahi. Waalaikum salaam jaalibsa. Gaafadhu. Waalaikum salaam Kam warahmatullahi jirtan, nagaa keessanii? Fayyaa, alhamdulillah. Kami, nagaa fayyaadha shurrubbee isin hundinuu? Akka ajaa'ibaati. Fayyaadha dhiyaatu. Kami, maal jirtan, nagaa keessanii? Fayyaa wallahi. Nagaa. Alhamdulillah. Gaafadhu murtii 20,000 kafaltii irraa naa fuudhaa jeen 20,000 siifin kan. Is ati 20,000 miti, amma waan nu gootu $200 nu godhi. Let's go family. Sa'a. Waan kennitu san murtii fi mika kennitu yookaan miskiina wayii gabbaatee viidiyoodhaan waa kennita Isii yookaan nama miti lakki waa haajaa nu bitaaf annin beeka barataa binnuuf rakkoon qabu anumaaf sii bitaaf. Barataa maaliif hin bitaaf? Barataan Erga. Itoophiyaa hedduudha. Isa baalamaan seenee fi gaafa geemisaa xayyaara gubbaan Ati anaa kaninaan ana abbaa fedhe kana rakkoo qabu. Yaa. Yeegaa waan jedhu qaba. Akkana Uma rakkoon hin jiru shurrubbee nu geenyaan isaan ga'e. Leenca tokko Barataan osoo amma buuste. Iskuulli cufame barataan Itoophiyaa hundi lafa jira. Namni rahaa godhu jira. Barataa kamiif bitan amma iskuulliin Amma keenya? Ibsaa kana follow godhina, gurbaa kana follow godhina. Qoy shurrubbee. Tokkolleen jaalibsaa follow godhina yoo inni godhaniira. Ayya dhage haa murtii. Follow godhaa jettee ni godhan. Murtii listen amma iskuulli cufamee miti, guutuu cufaadha bar bakka hunda nu biraayis isin biraayis. Wanni hundi yeroo isaa godhamaami. Barataan amma gargaaran kan iskuula isaa irraa godhan hin jiru. Bilbila hoo bituun sirrii miti. Ila foormii bituufi sirriidha san hogguu yeroon isaa geesse. Ayee. I mean sadeela maali beektaa? Barataa jennu kana nuti nuuf beeka akka itti beeknu qabna. Waa'ee biyya Ibsaa keenyaa kana follow hedduu godhina jennaan olooftani. Jaalibsaa follow godhina isin hin jenne family. Amma yoon isii tana follow godha isin hin jee isin ni guuttanii 7,000 qoy ni gaafadha. 10,000 ni guunnaa family tarmu qofa walii gallee jira nuuf isiini ni guunnaa isaan hin gaafadha. Daqiiqaa meeqa keessa guunna? Gaafadhu aya. Okay, warri jettanii barreessu jirtan kun qaqqabaati. Na jaalatanii warummanni kiyya kun. Uummata ilmaan Na abbaa jaalatanii. biyyaa saba bal'aa. Ee jechuu jira. Akkamitti jaalatan ellaa nu itti himu jira wii. Na jaalatanii gartuu cuftinuu ee jaanni guunnaaf jaan. Ee bar waan wajji wili mana kiyya. Wayyaa ilaahii kiyya akkamiin ta'a. Amma haa warri ee tan sun daddafaa asumatti nama 2000 dabala, nama 2000 saffisaan challenge akkana kana eegallee ganaa inumaa'uu nama hin kadhannu isinii galee abbaa fedhe waan fedhe san godhuuf gartanii mi challenge akkana kana qofa fudhanne. So dargaggeessa abbaa fedhe sanas finnee waan fedhe godhuu fedhe. Let's go family, sa'a 2 keessatti viidiyoo tokkos ni waraaba. Challenge accept irraa goonee jirra, 20,000tti irraa guutannee jirra. 20,000 san keessatti sa'a 2 sa'a beekuu qabdan. Amma isin 6000 galcha, amma viidiyoo waraabee immoo ittiin dabala. 10,000 keenya guunnee jirra jechuudha. Boodalee live gizeen bananii finnaanii guunnee 10,000 keenya. Commentii naan barreessina, harkaan ishii follow godhaa. Harkaan ishii follow godhaa eeyyee. Commentii naan barreessina, commentii isaa harkaan ishii follow godhaa. Anis amma sagalee tiyyataniin irrii kee tanaan isaan hin baru, isin mutiin irraa seena, isiniin jaaladha uummata kiyyaa. Seeni ati muutii, wallaahi wal bila akka isaan wal cinaa godhan hin beekaa seen irra. Family tiyya gaarii barataa tokkoo fi waan tokko godhatu waan sanii ni beektu, nuti waan kaleessa hojjenne eenyuuf akka maal goonu sirriitti adda baasnee beekne, isin ni beektanii. Isin waan inni isiniin jee qofa godha. Wanni isin godhuu qabdan isinuu ni beektan, taa'eetiin isin laala, waqtii isinii kanna 4 sa'a 4 qabna ammarraa eegalee 4. Sa'a 4n tana keessatti waan goonu immoo isinuu ni beektan. Nama 6000 yoo guunne kaafee an viidiyoo ni waraaba isinii galee. Anis dooraalli 200 narra keessan qophiidha. Doolaara 200 guys. Family, let's go mee. Mee gaa mee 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 family. Doolaara 200 per family. Mee. Allah wallah, family tiyyatu ni dandeessa. Inna lillahi. La ammaahu bichaa isin namni garaa keessaa qulqulluu hundi keessa waan kana ni gootan hin beeka. Akka isin gootan qoy namatti hin bilbilaa qoy. Ani abbaa eegeera. Ani abbaa fedhetti haa bilbilu, abbaa fedhetti haa yaamu. Wallaahi isinuu ni dandeessan. Daddafaa gaa sakandii keessatti mee lakkoofsa kana gara 600tti olsisaa. Family, lakkoofsa asirratti isirra barraa'e kan 425 jiru kana gara 1000 olsisaa daddafaa gaa. Wanni nuti hin dandeenye maaltu jira? Tap tap fi copy linkiin keessan gahaa miti malee silaa mana refresh narraa gootanii sakandii meeqa keessatti akka goonu isinuu ni beektan. Aboo kaleen isin argee bara, wallaahi billaahi kaleen isin argee. Way maal haasofte boo, humna teenya ammaa ulaal nama 5700 irra jirra family. Mee junne oguta kee abaaboo ol darbisiin barbaade. Junne dadda fi amma boo amma wayi waan akka miidiyaan humna teenya kunii bara. Qoy dura junne baga nagaan dhufte hin deegessana. Hin dhagee. Accountii nu gubbaa jirtu tana sadeen noolee tana follow godhi. Okay. Aya sadeen atillee deebisi, wayiif hin barbaade. Hayyee, niin deebisa. Isumaaf hin baanaa beek. Hogguu deebisteef junne ati accountii tana gisee isiin follow si deebiste gabbu'iiti. Ayyee. Viidiyoo accountii kana akkana asirra meeshin godhadhu. Qoy. 5640 irra jira. Haga sa'a 4 keessatti yoo 10,000 naaf ati guuchisne doolaara 200 fuudhuu deema. Doolaara 200 sii galee mi? Okay. Viidiyoo irratti hojjedha. Viidiyoo hojjettee meeshin gootee akkanatti akka salphatti namni harkatu mataa gubbatti akkana gootee viidiyoo kana sa'a 2 keessa 10,000 galchinu kajoo viidiyoo waraabiiti post godhi kod deebi. Isii meeshin godhe achirratti. Ayyee. Ayyee waraana akkanaa kanan qabaa family. Ani by the way sa'a 4tti hin fedhu. Sa'a 1 keessa yoo waan kana guutuu baanne das nan jiru sa'a 4, sa'a 4 miti, sa'a 1, within one hour, sa'a 1 keessatti yoo guutuu baanne das nan jiru familyti. Wanni isin beekuu qabdan. Hayi 700 ga'u jira. Laal 5700 ga'uudhaaf nama 40n nu hafe family bakka takka namni hin godhin bare, isin hundi amma kuma kana keessaan goone bara ni beektanii mee ani akkanattiin taa'ee isin laala godhaa lakkoofsa ol deemu kanaan laala keessi gubbaa kana. Allah wallahi billahi inna lillahi kana bira shaayidaa godhe jirtana, akka ajaa'iba godhe jirtana, wallahi. Hay nama 300 nu hafe baay'ee family, nama 300 qofa, nama 300. Let's go, tap tapiin keessan mee, copy linkiinis mee, harka tokkoon tap tap, harka tokkoon follow. Wallahi godhu jirtana. Nama 300 qofaan nu hafin siin jee.